Waan namni siin jee, waan sun siin jee, abaluu akkas jee keessaa bahi. Tokko kana jee. Lammaffaa, Fatiin waan fedhe yoo siin jeellee siif tahee jira. Namni waan namaa godhe ni dubbataa hii jette. Inni ganamaa galgala yoo dubbatees, waraqaa barreeffatee addarra barreeffatee micoo tanaaf waa godhe jee yoo dubbatees haqa qaba. Dubbatullee rakkoo hin qabu. Humaa yoo dubbatellee sin arrabsin. Sin arrabsin, sin xiqqeessin. Dhaggeeffadhu, as biratti waan hubachuu qabdu tokko, osoo si xiqqeessee jiraate ati immoo kana naa godhe kana keessa haasa'uu qabdu. Isa si biraa miti, akka siitii miti, akka Oromootti galata qaba. Siif godhee jira, siif tahee. Osoo si dubbate, namni waan takka si godhee si tumullee jechuu, fakkeenya siin jedha, akka gaa akka itti guddannes, akka itti dhufnes akkasi beena. Namni waa namaa godhe yoo nama tumeellee rabbumaa fi hawaasaa fi uummatatti na dhiisa. Si galee, ati deebisu maa'uu jala deebisuu qabdu. Maa gastii banateeti miti. Ani amma isaa dudubbatus ani hin dhageenye. Wa dhugaa yoo dubbanne, ani ajandaa akkanaa keessa hin seenu. Mana banatee ganamaa galgala Arafaatiif godheen jira, Arafaatiif godheen jira yoo jee, tokkoffaa waan ati hubachuu qabdu, rakkoo isan keessaa si baasee jira moo sin baasne? Arafaati ya lubbu si baasee jira miti? Maayikii tiyya dhageeffadhu. Qoy, dhaggeeffadhu, deebisaa qofa. Aduun achi Somaalee san keessaa mucaan kun si baasee moo sin baasne? Dhageeffadhu, na baasee jira. Ani maal jechuu barbaade mootummaa galee? Lubbuuti yalaan, qoy, si dhaggeeffadha. Si baasee jira mi? Ati wanti ati ilaaluu qabdu si baasuu san qofa. Namni yoo si arrabse, waan fedhe siin jees, rabbitti dhiista. Fakkeenyaaf siin jee, yoo ani si mucaa si arrabsullee agarree, garuu akka dubbitti gaafa dubbatan, nam tokko gaafa waa sii godhee, abbaan sii godhe sun ganamaa galgala itti dubbataa ooleehu, namni sirraa dubbatu hin jira. Fakkeenyaaf ijoollee Arsii haa taatu, Wallaggaa haa ta'u, Harargee haa ta'u, mucaa ati sirrii hin jirtu, micoo tanaaf goote garuu maaliif akkana gootaa jaanii itti ni dubbatan. Osoo inni badii qabaate garuu badii guddoon si bira jirti jechuudha. Oggu takka mute godhadha. Saniifuu miidiyaa akka gaafa dura dhufte yoo amma laalteef dura dhufte tokko miti. Ati gaafa dura dhuftu nama 5000, 9000 yoo koofaltee waa hedduu hojjechuu dandeessa sila. Mana madaamuu baatee beeksisa adda addaa Duubaay keessatti waan adda addaa hojjechuu dandeessa silaa jechuudha. Osoo jabaattee deemte. Saayidii hin taane seentee usteetuma waan namni ijoollee xixiqqoon siin jettu jala hin fiigin, obboleettiiti. Akka obboleettiitti sii malalan. Ani ijoollee Oromoo takka hundaa kutaa takkaan ilaalan, nama gandummaas qabu miti, hundi ni beeka. Saayidii dhiistee amma dhiifama gaafatte mi? Erga dhiifama gaafatte haasa'uun hin barbaachisu. Fati naasi balleessi dhiifamaa, yoo ijoollee uummata Arsiitti illee, hawaasa bal'aa Harargeetti illee, Harargees irraa dhalattee, Arsiin isteetii hundi teenya jechuudha. Dhiifama gaafattee akka duraanii keetti taphattee koofaluu malee, yoo Fatiin deebi'ee biyya guutuutti anaati siif godhe, anaa siif godhe jee haaseellee, kalaama takka jala osoo hin deebisin callis taphattee koofaltee, yoo beeksisa beeksistees beeksifattee, yoo mana madaam dalagdee mana madaam dalagadhu. Obboleettii koo, miidiyaan akkas irratti hin fayyadamne, ijoollee xixiqqoo hin dhagahinii siin jaan. Hangama kiyyaan akkana siin jaa, waan dubbattu yoo qabaatte si dhaggeeffadha. Maayikii, dubbiin tantee dhugaadha. Ani akka namaa takkaatitti qarallee akkanaaf inni walitti dhiyaanne, namni beeku, namni hordofu inuma beeka. Maayikii, wanni guddaan yoo akka fedhe si godhee, akka fedhe na godhu, akka fedhe siif haa godhu, rakkoo keessaa si baasee jira. Osoo miidiyaa guutuu kanarra si haasee illee ati dubbachuu hin qabdu jette. Ani akka nama takkaatitti dhabduudha, dhabduudha nan beeka. Akka nama takkaa dhabduudha. Dhaboo kiyyaan akka na qarqaarees nan beeka. So ani gaafa fakkeenyaaf na qarqaare, akka inni na qarqaare, yoo anaaf inni amma live seene, nama 4000, nama 3000 taa'ee nu ilaala gaafa anaaf inni taphannu jecha. Maal jechuu barbaade? Kunis hin dhufa. Akkana godhee fi maayikii sitti dhaga'ama. Ofirra dhaabi maayikii. Maaliif ani dhabduudha, akka dhabduu ta'e nan beeka. Si galee, dhabaan akka na gargaares nan beeka. Dhabduudha, dhabduudha. Rakkoo san keessaa na baase, na baase. Na gargaare, na gargaare. Galata na biraa qaba, na biraa qaba. Gaafa amata dhufaa dabra, durirraa ibararra qofaa miti, durirraa naaf inni wallollee wajjin jiraannira. Gaafa naaf inni waltaa, wallaahi laziim, gaafa nam mana Maryamaa san jiru numaan oobse malee, arra dubbadhe malee numa oobse. Laalaa meeqadhaa meeqa buqqadhe takka jedhee lama jedhu akkas godhee fi akka niin beekanu, akka inni naaf godhe anuu eenyu olitti beeka, namni hin dogoggora dogoggore. Maal fakkeenyaaf akkana Arafaati. Hin qoymee guuta gadhiifama. Akkana godheefin jiraa yoo jee, maaltu si aarse? Waan nama aarsuu miti, si arrabse. Naafa siin jee bal'aa siin jee. Maayikii natti dhagayama, maayikii natti dhagayama. Maaliif natti dhagayame jedhi na gaafadhu, gaafii naaf dhiyeessi, deebisiif deebisa. Hayyee gaana dhaggeeffadhu lubbuuti jedha. Maaltu jira ni beektaa? Osoo inni ilma dhiiraati laa. Ilma dhiiraati miti. Mucaan kun ilma dhiiraati. Osuma mucaan kun fayyaa qaba nama maraataa miti. Osoo ganamaa galgala naa godheef akkas godheef akkas godheef jee. Hawaasummaan gabbee maaliif akkana jettaa jee dubbiin fakkeenyaaf isarra ni deebite osoo na akkas haja'u ta'ee jechuudha. Garuu ati deebisaa deebisuu hin qabdu. Yoo waan fedhe siin jee'uu kan siin jee nama siif godhe takka yoo si kabalu si dhufee'u anaatu balleessee dhiifama ittee bira dabarte jechuudha. Akka itti guddanne akkas ilaala. Akka itti baanes akkasi. Nama waa siif godhe tokko siif godhe rakkoo namas rakkoo si oolche. Rabbiif jecha yoo sii godhe taate rabbiif jecha sii godhuftee waan biraatiifis siif godhate ati Maayikii bari. Obsi lubbuu nifxanneen haasa'an hedduu haasa'uun deemu. Waan fedhe amma sirraan hir'isu an amma nama tokkoof waa godhee waa godheef waa godheef waa godheef jechaa yoon oole rakkoo hin qabu hanqa bal'aa naaf hadhattu ati taa akkasii taa akkasii taa akkasii jee yoo hanqana narrabsinitti godhee fi waan godhe haasee bar osoo hin godhinii haase ilmi namaa cubbuu namarratti haasa'a. Osoo namni tokko abaluu waliin hin rafiin abaluu wajji rafte jee na wajji rafte jee haasa'a namni siif godhee haasa'u miti. Sigalee osoo akkas hin godhin akkana na godhe jee namni maqaa nama ni balleessa. Ati waan laaluu qabdu kaanis dhufee yoo si arrabse jabaattee dubartii jabduu taatee hojjattee beeksisaas haa ta'u mana madaamiis haa ta'u jabaattee hojjattee waan barbaade gochuu dandeessa jechuudha. Gaafa dalagatee zannaxee of tahee deeme abbaan tokko ittiin dubbatu. Yoo ijoollee xixiqqoo ol galchiteetuma ganda namaa kaanis dhufee ganda namaa arrabse. Kunis fatiin akkas nuti waasii godhu nuti waa akkas hawaasa irraa dhalattees kabaji ijoollee arsiitis kabaji Oromoo kutaa 11 ija tokko laali abbummaa dhiisi akka ija tokko laaliti jabaadhu namni tokkummaa qabatee deeme hin kufu hundi si bira dhaabbata hundi si hojii dhaabbata. Dhageesseemi hawaasa irraa dhalattee illee hin xiqqeessin maaliif hawaasni ati irraa dhalattee baate nama waa godheefis ni beeka nama waa kenneefis kabajaa beeka waa hedduu beeka jechuudha hawaasni ati irraa dhalattee beeka. Kanaafuu haadhoo koo jabaadhu ijoollee xixiqqoo ilaalin nama laal dubbiin gaafa nama dhufte abbumaatu gabaabsaa itti Oromoon galatoomaa dhiifamaa naatu balleesse jettee dubbii gabaabsu akkasiin goone akkastu ta'e akkastu ta'e jettee dubbii dheereessitee gandaan namni akka wal lalu namni akka waliin ba'u godhuu hin barbaachisu dubbii gabaabsuu ka danda'u sumaa fi si qofaan malee haadha tiyya tanan siin jaa nasiyaa obbolummaati yoo na aarte immoo dhiifamaa yaa. Lakkisitti naare maayikii maaliif atillee gorsa bareedaa naaf dhaabdee naaf dhaamtee akka nama takkaa baay'ee si kabajaa baay'ee si jaaladhaa kanaan durallee gastii kee seeneen turre gaaf tokko wayii seenee maayikii dhugaadhaa ani gandummallee hin beeku namallee hin tuqu namallee hin qeequ fakkeenyaaf amma namni sira jiru ciisee si dhiitaa jedhan nan beeka san waa hundan hanga dandeettu qabda hanga baadhattu qabda maayikii tiyya si galee waan numa waa si godhe kanaawu hanga dandeettuu fi hanga baadhattuu fi hanga fudhattu qabda si galee bishaan morma gee abbajjeessa. Ammallee dubbii tiyya fudhanne osoo fudhatte akkana naasuu jechuudha. Amma haasawa ammaa kanaa dhiisi baqa yoo dhiiste yoo ati maali yoo dhiiste rakkoo jira. Maayikii. Yoo dhiiste yoo. Obsaa qoy naasoftaa maakinaa geessitu maakinaa geessitu. Lubbuu tiyya naasiin jee warra amma asirra bahee si waliin jira. Si maal jenna jedhan warra saayidii keessa galchee nama sitti hoofalchiisu nama sirri si arrabsiisu deemu kana ofirraa dhiisu obboleetti anaa siima. Saayidii hin qabatinii dhiisii ashmuurii hin barbaachisu. Bakka dhiifamaa naatu balleesse dhiifamni rakkoo hin jirra nama guddaa dhiifama na gama gaafa. Sa'a kanatti namni yoo si tume osoo silaa badiin tantee ta'uu baattellee dhiifama yoo jette guddina kee ibsa kabajaa kee ibsa bikkaarraa dhufte kabajaa qabaachuu kan kee ibsa malee baalogumina hin ibsu. Yoo ati ashmuurii asirra dubbatte yoo makmaaksaan ashmuurii xuxxuuxe bareedaa miti gabaabsi dubbiidhaan sin jechuu barbaade ani bakka nagaatti haa lubbuu. Ayyee. Maaki warri jala jirtan qoy obsaa hin haasoftaa obsaa amma uftee tartiiba kee eegin haasoftaa. Wanni kuni tartiiba qabaachuu qaba obsaa isi. Arafaat maal goota seeta laal. Tokkoffaa ifama gaafatte ifama gaafatuun kee beekumsa. Nama beekatu ifama gaafata amma tartiiba na caqasii yoo si ta'e tartiiba Bakka dhiisi muzee. Arafaat. Nasaraa kootu gali nasaraan kootu gali nasaraan haa galtu qoy. Nasraalleen hin galti. Bakka dhiisaa dubbiin dhumatee jira amma dubbiin dhumatee jira dhiisaa maayikii fittee. Arafaat. Arafaat. Ila Obsaan laala illee dubbii namoota miti. Garuu obsa agastii wayii keessa si argee ture. Ani namayyuu kan arramsellee kan Mee hedduu mee illee Yaada dhaabbadhu nama dhaabbadhu gaaffiidhaan sirraa obsaa qabaa dhaabbadhu. obsaan si biraa qabaati obboleeyyi. Obsaa dhaabbadhu. Ani waanuma takkittii dubbachuu barbaade obboleettii xiyyaa Ayyee dhiifama ayyee illee naa godhe. dubbadhaadha. Waan guddaa dubbachuu hin barbaanne. Mucayyoo tana biraayi. Ayyee asirratti maaltu jira waan dubbatamuu qabu maakiin fixxee jirti haa galatoomtu obboleettiin teenya wanti dubbatamu hin jiru tokko jedhi. Obboleettii xiyyaa waan takkittii wanti akka obbolummaatti sii dhaamu obboleettii akiraati wal hin beeknu adda walitti dhufne argaa si beeka malee. Ati nama ta'a yoo ka jettu taate abbaan fedhe bakka fedhe kutaa fedhe nyinyinyinyi yoo jedhe afaan kee walirra kaa'e dalagaa kee dalagadhu jijjiiramuu feetaami dalagaa kee dalagadhu. Ka fedhe dhufee haasayaami haasaya namaatii gurra hin kennin. Assalaamu alaikum. Ka kanaan ala wanti jiru hin jiruuti Wayi Nasara. yaa'ii dhiisaatii miidiyaa irraa gadi bu'iitii dalagaa teetitti kuti namaaf deebii deebisuu hin deemin. Namni bar gad jedhee yoo dalagate booda ol jedha. Kanaaf ani wanna haasayamu maakiin haasoftee wanti haasa'u hin jiru galatoomii waan kana dhiisiitii asumatti gadhaabii bu'iyyuu miidiyaa irraa deemi dalagaa ta'e dalagadhu yoo dandeette waan rabbi si jiraachiseen hin jiraatta. Kanaan ala abalu akkas na godhe abalu akkas naan jedhe ka jedhe illee haa jedhu ka si godhe illee haa si godhu bar namni tokko yoo si miidhe bar rabbiin biraan sin darbu. Sii ta'ullee rabbuma biraayi. Si miidhullee rabbuma biraayi. Tanuma lamaani tana lamaaniin ala hin jirtu. Kana waan ta'eef haasa'e ofirraa gabaabsi namallee hin komatin hawaasallee hin komatin dubbii asumaan lafa kaayitii haasa'e ofirraa dhiisiitii kaayyoo teetitti kuti. Ani tanuman jedhaa waan biraa waan jiru. Jiruu galatoomii an tana duraan dhaamsa dhaameef mee hoggu takka Arafaat na dhaggeeffadhu. Akka itti reefu gastii takka irra si harkette. Yes na harkitee jirta. Hogguu isin biraa guyyaadhaa nu biraa halkanii an amma halkan na bira walakkeessa halkaniiti. Hogguu reefuun tana ani dubbi maalii siin jeemma duraan hoggaa dubbiin tun dhuftu osoo dubbiin tun hin dhufin Arafaat dubbadhu challengeini maaliin siin jee tureen. Gaafa dubbiin oowwituun deemtu san arra booda social media irratti sin arkin mucaan sunis nama gataati galata biraa qaba galata si biraayis qaba girrisaa jala kana deemee wacuufis deebisaa hin kannin tana booda jijjiirama irratti fookasti godhi jijjiirama irratti xiyyeeffadhu sagalee ta'e amma booda social media irraa hin dhagamin siin jee moo siin hin jenne micoo gaafa sun. Jette. Bareedaadha. Okay. Amma dubbumma abbaan fedhe namni waan fedhe haa ji'u nutilleen waan gartee fuula durarratti karoora atirra qabdurratti mee namni muut godhadhaa namni amma ol seenansaa namni waan fedhe siin jechuu ni danda'a. Maal jennan yoo harranteef mucaa kanallee si arrabsiisuudha malan nama birootillee si arrabsiisuudha malan warrumarraan tana si gargaare kanallee garee walitti buusuudha malan ati amma booda sammuu teetiin jee adda addaa sitti himee wanniidhaan akkumaan amma siin jechuudha jirutti hogguun amma ganama kana hirriiba irraa ka'u social media siituutu wanni ta'ee jira jechuu ganama hoggaa hirriiba irraa ka'u akkumaan siin jette amma nu bira walakkeessa halkaniiti sa'a 6 akka Itoophiyaatti halkan irraa jechuudha amma nu bira nuti. Hogguusaniin maaliin jee dila asrii tanaa dila galgala kanaa waan keetiitu deemuudha jira. Niin dhufee ammaan tana siin harkadhee asirratti ol ba'e. Amma waan jette jettee dila deemuudha jirtu. Laal namni hoggu takka nama arrabsa jaan. Abbaadhaatu share if godha. Abbaadhaatiitu public if godha. Maaliin siin je'ee turen akka amma duraatti karaa hin banin gorsa nama. Wallaahi maayikii naa galatoomtu jecha dhuga dhugaa sitti himte. Ati imma social media. Obsaa gabaabsi haaseenullee itti gabaabsinee yaada kenninee baane. Arafaat nama gabaabsi gaafa uuti namni kun hunduu sii fi nageenya buusuuf ta'a ashi nama niyyaan caqasitti gabaabsi nu haasofsiisi. Obsaa gabaabsi daqiiqaa 2 2 haasofnee bunaa. Okay bareedaadha dhaabbadhu waaniin gorsaan isii. Maaliif si dhibdi tiyya tuni ani gorsaan isii biraa qabaafin wanni dha jaha. Dubbadhu obsaa rakkoon qabdu dubbadhu fixadhu. Ani mustaqbala kee jijjiire ammallee ganama jirta ammallee ganama jirta social media sitti fayyadamuudha jira. Hoo akkaataa social media itti fayyadamaa saraara gad hin dhiisin jette jettee namaa ifirraa achi kaayi. Caljiitee kuma maayikii siin jette sanitti gorsi silaa isii kasan boodaa'uu ni hunafne. Itti fayyadamii hin jedhan galatoon. Okay. Nasraa Tartiiba dubbatu. kiyyaa naaf. Nasraan hin dubbatti umarratti walitti nu qabdi isi. Ayyee Nasraan salaama umarratti qoyaa busy jiru wallaa xiqqasho dhiifama naa godhe. Galatoomaa hundi keessanii. Arafaat akkam jirta? Nagaa fayyaa. Fayyaa biifti. Beeki nuti dhimma kee Duraan obsime dhaggeeffadhu. Wallaahi adiim ani kana dura takkaa galtee kan galle akkanumatti si jaalladha Nasraa. Wallaahi adiim. Obsi lubbuu obsime obsime dhaggeeffadhu la booda Wallaahi dubbataa hedduu si obsi. kabaja. Na obsi laa bareedduu laa dhaggeeffadhu laa lubbuti. Nuti laal miidiyaa yeroo baay'ee deddeebi'aa ture Arafaati. Ni beektaame? Garuu takkaa dubbadheen hin beekaa? Okay, galatoomi lubbuu. Maaliif ni beektaa? Wanti haga irraan dubbatinii fi haga irraa nagayaan hanga Dubaay dhufte. Sii galee Dubaay yeroo dhufte xiqqoo haalli si jijjiiramee ture. Laalaa turre viidiyoo seenaa yoo dubbachuu baadhe illee. Garuu yeroo sani akka waan furmaata argattuutti namni seenee bakka sanii si baasanii jiran. Amma qaalli akkas jajjee dubbachuun irra hin jiru. Sii galee. So achirraa baatee micoon tun qubattee jenneetii yaadaan si hordofaa jira. Because ati obboleettii teenya gaarii ta'eera malee hantuu ta'e hin feenu. Faaruu ta'e feena malee arraba keetis hin feenu. Sii galee gaafa Soomaaliyaa jirtu Itoophiyaa dhufte Itoophiyaarraa gara Dubaay dhufte hawwiin si faana deemaa turre yoo sittillee gabbuunee si wajji haasaa baanne. So osoo deemnuu bakka dheedhi sanii wal diddee sin jidduu seenanii si baasanii turanii bakka amma dheeyite sanallee eegi gaafas micoo san biraa deemte oduu ta'e hin dhageenye. Bakka amma dheeyite akka viidiyoo ilaalaa jirutti sitti hammaattee jirti. Yeroo sitti hammaatte dhimmi kan kee kun sila lafarratti namoota lafarra jiru wajji kan furmaata argatu malee miidiyaa kanarra si fiisanii jireenya kee si harkaa balleessanii namoota hundaan si wal dhorkanii akka ati mukarratti haftu tahamaa waan jirtuuf laalee mucaa fetii sana harkisee reefu waa'ee kee wajji dubbadhe sii galee walumaa galatti akkana akkas jechuun nu hin barbaachisu. Nuti ijoon keenya nama xiqqeessuu miti. Ganda namaa tuquu miti. Maqaa namaa attaa godhuu miti. Ati obboleettii teenyaami si gorfannee karaa si baasurra si keenyee miidiyaa irratti osoo hin taane keessaan akkaataa itti namaa wajjin yeroo biyya ambaa dhufan itti deeman si gorsuutu narra jira. Garuu fatiin kontaatiin qabu yaada isaa arguun qaba jeetiin miidiyaa irratti dubbadhee nu jala turtee amba wanni goonu. Mucaa hanga ammaa tola si ooles haa galatoomu. Sii galee bakki dheeyxee baate sanis haa galatooman. Waan tokko wanni jennu hin jiru sii galee bakki amma dheeyxee wal didde sanis hanga hojii jiraatteefuu haa galatooman. Maal goona nama itti arafaatti. Amma jireenya kee akka sii fooyya'u ati mataan kan kee godhuu dandeessa. Akkami gootanii beektaa bareedduu namoota lafarra jiran achi tabeeytu itti dhiyaattee amala bareedaan akkuma fetii osoo waliin beekne Soomaaliyaa irraa isaa wal bartee amala bareedaadhaan wal dubbisaa Itoophiyaarraan hanga Dubaay dhuftee achi hogguu dhufte wal didaan dhufte kanatti nama biraatiin firoonfattee jireenya kee gara fuulduraatti oofuu dandeessa. Obboleettii tiyyaa namoota gastiirra si oofan jalan oofamin takka ji. Namoota viidiyoo dalagan deemteen dhaggeeffatin lama ji. Sadaffaa namoota waliin muufatte dhiifama gaafattee firoomsaftee tarkaanfii namoota dalagaa si keessa yoo mana kiraa hin qabaanne dalagaa nageessaa narratti hisaabbadhaa isiniif hin kafala la bar feetuniu jayi feetu qabaadhu feetuniu hin qabaatin sii galee dalagaa yeroo deemtu dura maaliin godhuu qaba koorsii namoota lafarra jiran irraa fudhattee jireenya kan kee jijjiiruu siitu danda'a wanni sirraa feenu sii bilbila si gorsa anis intala dubartiiti biyyaa been biyyaan baa jira sii galee afaan akkam beekne ni beekna akkasitti hammaatu haalli ni beekna garuu miidiyaa kanarraa nuu gabbuu obboleettii keenya qaalii si jaalanna. Laal namoonni miidiyaa irratti ajandaa si godhatan kuni dalagatanii dhufaniiti yeroo silaa ifii isaaniitii rafan yeroo silaa ciisanii waa janajjanan suuraa kees kaayyatanii gastii si fidatanii sitti gizee maasallafaa si godhachaa jiran sii ol beekumsa qabaataniitii miti sii ol dandeettii qabaataniitii miti sii galee sirra sammuu qabaataniitii miti sammuu isaanii si bashannansiisaa jiran xinxiltee firraa bartee ati har'a nama namni hoogganuu miti nama nama jala deemuu miti ati nama walii qabdee namaan deemuu dandeessaa rafaat sii galee walumaa galatti yeroo mataa keetii bashannanuuf laayifii ta'e banattu liifii mana kee bantu malee gastii namaa irraa isiif qabii. Viidiyoo nama dhaggeeffachuu irraa isiif qabi tasirra waraaban. Famous taatee jirta. Wanni sirra waraabaniif waan ati famous taateef beekamtee jirta. Like si argachuu wanni ati sirri focus godhuu qabdu. Waan si arrabsu jiran sitti hin fakkaatin. Waan si yaadu jiran sitti hin fakkaatin. Tachu lammaffaa like sitti argachuu. Siin guddachuudhaaf si xiqqeessaa jiran. Garuu maqaa isaanii guddisaa maqaa kee xiqqeessaa jira miidiyaan kuni. Sister gabbu'ii nama beenu keessaan dubbisnee karaarra si keenyee dalagaatii akka dalagattu. Dheengadda Soomaaliyaa jirta. Soomaalii Itoophiyaa dhufte. Har'a Dubaay jirta. Boru Ameerikaa deemuu dandeessa. Sammumatee tanaan. Fiigalee if gadi hin buusin, namaaf bakka hin kennin, nama hin dhaggeeffatin, namni ati dhaggeeffattu nama sii ol jiru, nama yaada gurguddaa qabu, nama dalagaa gurguddaa qabu, nama biyya biyyarraa biyya biraa deemaa jiru kana shariikuu danda'uu qabda. Namoota sii gadiitiin gad deebitee sammuu teen xiqqeessinii galatoomii an siin jaaladha siin kabajaa. Wallaahi laazim nasraa rabbii tokkichaatu na harka. Laal bareedu tiyya. Galeen beeku si jaaladha si kabaja wallaahi yeroo hedduu live tante sira dhufa bakka akkanumatti si fada wallaahi Thank you. nasraa wallaahi laazim. Sammuu bareedduu qabda dhugaa waan asitti himu ni beektaa? Sammuu bareedduu ittiin attention namaa fuudhuu dandeessu qabda. Kofli kan kee, haasawni kee, taphni kee, dubbii hayyuu if keessaa qabda. Sii galee ija namaa si seeneen si'a, salaata keetis salaatii, istifaara kan kee guddifadhu. Habiibti. Ati har'a haadha qabeenyaa guddaa taatee namni hundi si jala deemuu danda'u qaba. Dubaay jechuun biyya guddatee beeki. Ameerikaan biyya guddoo jennaa yeroo amma jirrutti Dubaay biyya guddattee if jijjiiruu irra xiyyeeffadhu namaaf gurran kanneen namaa wajjiniin contact sirriitti wal gootee sammuu walii galuu yaali. Galatoome an kanumaaf hin dhufee follow si deebiseetiin jira bilbila siif hin barreessaa guest namaan seenes. Ayyee si dubbisa amma Seenin yeroo mana kee bantu yeroo saffii qabdutti banadhu yeroo gabaabaa hordoftoota kee family kee hojii yaada bareedaa akka dur dabarfadhu live irraa badi. Ayyee nasraa ayyee si dubbisa. Galatoomaa ijoollee teenya dubbii isinirraa hin fudhee hundi keessan galatoomaa ijoolleen guest jirtan haasa'uu dandeessan. Anis xiqqoo haasa'ee sirraa bu'a. Duraan dursee akka obboleessaa kanaan durallee sitti hime tokkoffaa haa xiqqishaattu haa guddattu gatiin galata namaa beekuu qabda. Fatiin siif badii qabaateeti miti. Fatiyyuu miti ijoolleen fatii wajjin si cinaa dhaabbattee waan hunda sii fixan haa galatooman jenna. Hayyummaan kee Oromoo kutaa 11 dhiifama naa go'a jechuun beekumsa. Si galeemi? Kanaaf asitti galatoomi jedha. Itti aansu'aan Fatillee ta'ee Abdii Culullee ta'ee hunduu si cinaa dhaabbatanii Oromoon kutaa 11 si cinaa dhaabbatan namni kee badii kee barbaadu tokkollee hin jiru. Wanni ati gootu ammas ta'ee TikTokii kanaa hojiitti jijjiiri. Si galeemi ajaddaa TikTokii namni as jala si hordofu kun hundi odoo bakka hojii itti hojjatte si jala dhufu. Kanaaf obboleettii tiyya gatii ijoollee tanallee lafatti hin gatii hin balleessin ufillee hin tuffachiisin. Wanti gochuu qabdu Fatii wajjin si araarsina. Si galeemi karaa jalaatiin si araarsina. Fatiin obboleessa kiyya na wajji bula na wajji nyaata. Si galeemi re si araarsina. Uummanni Oromollee akka amma asirratti sitti aarati malee dhugaa rabbii sitti hima. Uummanni Oromoo kamuu garaa keessaa qulqullu sitti aaraniiti obboleettii tiyya sitti aaraniiti. Harargeef arsilleen tokkoma. Si galeemi re kanaaf lachuu tokkoma dhiifama sii godhani garuu ammaa booda wanni ati gootu akka obboleessaa akkasi gorsu hojiin agarsiisi yoo jijjiiramtee si argan si kabajani si galee mire ka asirratti famous ta'uu fi fatillee arrabsu sillee arrabsu nama kamuu arrabsu namni nama arrabsu nama xiqqaa ta'a si galee mire kanaaf ati TikTokii kee kana hojiitti jijjiiri. Inshaallah fatiin ilma namaati namni kamuu hin dogongoraa atis dogongoruu dandeetta kabirollee dogongoruu dandeetta nu caalaa dammoo situ fatii beekaa wajjin wanta baay'ee dabarsiteef jechuudha miidiyaa kanarrattis ta'ee karaa birootiin walaasoftanii waa jijjiirtan. Kanaaf fatii wajjin ana ta'ee ijoollee biroo hin jiranii ijoollee mamaraa fatii qofaa miti hiriyoota isaa waliin inshaallah si araarsaa wanni gochuu qabdu ufillee gadi hin buusin. Namaa gadi suf hin go'ini fatiin namummaa qaba dhugaa rabbi sitti hima nama addaati hayyuudha fatiin. Fatii qofaayyuu miti ijoolleen fatii hojii si cinaa dhaabbatan beekamtii qaban namummaa nama qabanii kanuma siin jedhaa jijjiiramii uf agarsiisi bakka hojiitti jijjiiri miidiyaa kee kana birritti jijjiiri waa tokko soo beeksiste birri guddaa fo'atta kanuma si gorsaan obboleessi kee obboleettitti yaafoo na illaahi fatii hojii inshaallah wal si araarsa. Tiyyiti. Obsa. Arafaat Oh, wallaa yaada jechuuf ta'u ijoolleen asirra jiran Nasraa fi Muzayyanuu jedhee innaa gorsa kana fudhadhu bareedduu tiyyaa warri asirraa inshaallah si iyyaa oolu wooma takka bu'aa siin qabu. Ammoo ijoolleen teennallee kagastii banattanii suuraa isii garana garana oofaa arrabsitan dhiisaa mucattiin haa jiraattu. Ammoo iyyuu dalaggaa kan kee irra xiyyeeffadhu dammatii ishee ishii dammatee. Ayyee ayyee. Dhagayin namaa. Ayyee. Baay'ee bareedduu. Obsa. Bari waanumaan sijjuu wallaalee wayiiti hedduudha. Waan aan dawwaltooti. Obboli ani dhiyoo tana achi dhufeetiin ture ati tartiiba gadhiifte waa hedduudhaan siin jeen wanni niin siin jee nama tokko laal namni nama isaa gad jiru hin sagalee tiyyanii dhagaanti uummata keenya halkan nu bira walakka kanaafin sagalee gad deebiseetiin jira laal wanni niin an siin jedhu abbaan fedhe dhufee si gubbaadha haa wallisu haa dhiichisu takkaffaa gaafa sunillee an dubbii oogutuu san keessa waaniin si bira kaadheen qaba. Si dalagachiisna. Akka ajaa'iba si dalagachiisna. Ammoo namoota gartee sagaxee kanaa wajjiin deebisaa hin kennin. Mucaan sun nama galataati. Mucaan eenyu haa Fatishaa itti waliin beeynu nama galataati. Nama harka si biraa qabu. Laal nama namarra laalanii waraabeessa lafeerra laalan jaan. Kana jechuun maal jechuudha? Fira guyyaa rakkoodhaati mucaan sunis. Osoo isaa wajjinis wal hin dhabne, osoo maaliinis wal hin dhabne, namoota gartee maanoo si tuttuysisuudhaaf wanni ja'u kana irraa diduudha qabda. Amma akkaataan itti ganama kana dhaga'ee dhufee fi maaliif jennaan yeroo isin biraa guyyaa nu biraa halkan, yeroo isin biraa halkanii nu biraa guyyaa. Ni heerumtee maal taatee waan dila takkaatuun dhufee amma dubbiin sunis hin jirtu. Harkeetiin jira amma. Wanni jira maali maan tana? Siitiituu ummata kanaaf karaa banuudha jira. Akkamitti karaa banuudha jirta? Nama ol jiru tokko nama hundaatu hamata. Namni hundinuu ni hamata gastii. Ati yoo ati dhuftee Obsa wallaahi sanii wallaahi dhugaadha. Wanni maayikiin jettellee dhugaadha. Hundinuu dhugaadha. Saniifuu taatee abbaan barbaades waan fedhaa jiru. Amma ammaa tana jechuun ijoolleen teenya argaa jirta. Suuraa tiyya kaleessaaf duuba kan inni arrabsaa jira. Waan namaati sumaatiin miti dhiisee jira. Akkasii hawaasa fayyasiin jaalladhaa. Ulfi naa godhu keessaniif hedduu galatoomaa. Obsaa yoo sitti tole keessaan naa dawwalii siin jedha waan sitti himu jira. Baay'ee okay siifiin bilbilaa. Obsaa osoo.